Waan itti dhalattee argatteetta. Addummaa keetiin biyya lafaa jijjiiraa jirta. Waan jaallattuun biyya lafaa tajaajilaa jirta. Deebii kanaaf kana fakkaatan hundumaa fi deebii hin laanne yoo ta'e, giruup koochingiin jalqabeera. Giruup koochingii kana biyya lafaa keessaa iddoo interneetiin jiru kamiinuu teessee waan atu jechuu dandeessudha. Yoo kompiitara qabaatte kompiitara kee irratti, yoo kompiitariin qabdute bilbila interneetii qabu yoo qabaatte isaan hojjechuu hin dandeessa. Jireenyi namoota baay'ee ittiin jijjiiramuu jalqabeera. Isaan kana keessaa tokko akka taatu barbaada. Liinkii hangararraa kanarra sii kaa'e yoo xuxxee isaan dhaqxee of galmeessuu dandeessa. Namoota Afriikaa keessa jiran hundumaatii fi 90% iskoolaarshiippii kenneeraaf. Iskoolaarshiippii sana darbuudhaa fi intarviiwuu na wajjiniin qabaachuutu sirra jira. Kanaafuu yoo tekstii naa goote, meseejii yoo naa ergite, yoo naa bilbilte, intarviiwuu kee arreenjii goone yoo kwaalifaayi goote 90% iskoolaarshiippii argatte maal gochuu dandeessaa? Giruup koochingii keessana hirmachuu dandeessa jechuudha. Leenjii miti giruup koochingiidha malee. Waan si'a tokko barattee dhiiftu miti. Waanan harka si qabeessi fuudhee adeemudha. Barnoota barbaachisanii kan guyyaa 21, kan guyyaa 40, kan guyyaa 100 achirra sii kaa'eera. Yeroo mataa keetti buufattee yookaan immoo interneetii keessa jiraattee barumsicha fudhachuu dandeessa. Erga barumsicha fudhattee booddee immoo giruup koochingii sana torbanitti si'a tokko giruup koochingii aan godhu keessatti hirmaatte jireenyi kee ittiin geeddaramuu danda'a. Nagaa kee, gammachuu kee, boqonnaa kee, rileeshinshiippii kee, faayinaansii kee, kallattii hundumaatiin jireenya irraa hafa jiraachuu akkati dandeessu waan si gochuu danda'udha jechuudha kun. Jireenyi kee jijjiiramuu qofa duwwaa miti taargeetiinsaa. Addunyaa kana jijjiiruudhaaf lafarra jirta waan taateeffatee attamittiin addunyaa kee kana jijjiiruu akka dandeessu dhaloota har'a jiran bira ga'aa dhaloota dhufus attamittiin tuquu dandeessa isee jedhu hundumasaa walii wajjiniin yeroo itti barru taa'achuudha. Kanaaf giruup koochiin kun akka inni si darbu hin barbaadu. Jalqabneerraa anytime jalqabuu dandeessaati immoo amma galmooftee. Interviiwuu kee dabartee yoo jettee kwaalifaa yoo gootee 90% oofiidhaanii jalqabuu dandeessa jechuudha. Inni kun garuu warra Afriikaa jiran qofa duwwaadhaaf kan kennamedha. Isin warra Awurooppaa jirtan, warra Ameerikaa jirtan, warri Awustiraaliyaa jirtan garuu fuul piraayisii isaa kaffaltanii koochingii keessan jooyinii gochuu dandeessu. Adaraa keessan jooyinii na godhaa. Baay'een isin jaalladhaa. Ulfinaan jiraadhaa.